Ashamaa harka fuudhee akkam jirtan kabajamtoota hordoftoota fi daawwattoota kiyya. Har'a waa isin agarsiisuu deema. Kit xiqqisheesii serum lama of keessaa qabdu harkaa qaba. Serum kuni seerama firee lama tokko warroota yeroo hedduu shifaan nurratti ba'ee erga nurraa bade jechuun erga fayya booda gurraachatee hafaa kan akkam goonaa akkamitti balleessinaa warroota naan jettanitu jira, na gaafattantu jira. Mee ni ilaalla walumaan. Egaa akkuma argitan serum maqaan isaa baay'ee baay'ee jedhu dark spot ka ta'u jechuudha. Shifaa namarratti ba'ee gurraachatee ka hafuu fi wanti inni of keessaa qabu niacinamide fi 4% niacinamide 4% fi itilii vitamin C 1% of keessaa qaba. Kuni ani fayyadamee itti fayyadamee jira. Amma irra deebi'ee itti fayyadamuuf deema. Kuni bareedaa dark spot saniif shifaa gurraachatee hafuuf jechuudha. Egaa inni lammaffaa ka argitan serum baay'ee baay'ee akkasuma hyaluronic acid 1.5% of keessaa akka qabu akkasumas peptide plus vitamin B5 kan qabudha. Kuni gogaa walitti dadacha'u fuula keenya irratti umrii malee gara dullummaa gogaa deemu yeroo hedduu naannoo gara ijaa kana jalatti gogaa umrii malee dadacha'u argina. Ija jalaaf ta'a jechuu kiyyaa miti, gara kallachaa fa'a umrii malee miidhama wantoota adda addaatiin gogaan yeroo isaa malee walitti dadacha'u akka diriirsuuf fayyada. Gara saayitii onlaayiniitiin ni argattanii, baay'ee baay'ee maqaa isaa baay'ee baay'eettanii yoo search gootan ni argattanii, warri barbaadan itti fayyadamaa isiniin jedha. Sannatirraa nas bahi iftuuti yahuu, cilaalurraa nas bahi iftuuti yahuu, gadamsi diinshoo bahe tulluu naanna'ee, gadamsi diinshoo bahe tulluu naanna'ee, jaalala keetiif jedhe waa meeqa ta'ee, jaalala keetiif jedhe waa meeqa ta'ee, rooba dhabuun dandayu biqiltuun bunaa, rooba dhabuun dandayu biqiltuun bunaa, rabbumattan dhiise ka kiyyaaf kee kanaa, rabbumattan dhiise ka kiyyaaf kee kanaa. Huseen Bunee. Egaa seeramicha haala kanaan erga fayyadamtan booda cream normal guyyaa yookaan cream aduu yoo aduu keessa ka deemtan taate kafeetan fayyadamtanii haala kanaan fuula keessan kunuunsuu dandeessan.